Ni kana taas kenni boomi yoo. Ati numa ta'a kabira kabira godhaa. Hin kan nuyi. Mee gadhiisi qaamaa miyyoo. Kan lakkisu. Kootu beektu. Laa. Amma gadhiisi miyyoo gadhiisi. Gadhiisi gaa miyyoo maal jette godhee miti miyyoo gadhiisi. Hin gurgurin jee. Nan gurguraa gadhiisi miyyoo. Hin gurgurtu kam. Amma gadhiisi jee bar nan gurguraa gurguree kan taa gadhiisi. Asitti jee. Amma gadhiisi jee bar Asitti gadhiisi. fitii hin Haa gadhiisi gurguree kan Immoo mutusee. Atuu mataa keetu hojjetu gurguru ta'a. Anallee gurguran beekta karaa dura isaan. Mataa keetu mataa keetu. Isaan arguu kalaas. Eewa. Allaan inni waan takka hin barbaadu maallaqa barbaada malee. Isaan arguu barbaade. Kalaas Kalaas deema. Kalaas hayyee. Fidii isaan fidii hodhu. Assalamu alaikum Assalamu alaikum warahmatullahi hordoftoota keenyaa fi kabajamtoota keenyaa akkuma sanitti yaa kun aanillee namni na bira jira. Kaleen gadda nu hiitee turte jaartin aannee ilmoo tiyya naaf fidaattee nu hiitee turte. Akkasitti naaf riyaan illee qabdee jaarsa ishii sanii wajjin nu hiitee an kaleessa kalaas akkuma ishiin na hiite mana adda adda nu hiite naaf riyaan illee an namaatu biraa na baase. Akkasitti ba'ee dhufuu danda'e aannee mana na dhufee akkasitti gaammaan tana ishii fidee dhufee mana riyaanaa gizan dhufuu isaan achi jiranii. Achitti gizee wanni jettu jaarsa ishiitii wajjin argee jira. Jaarsa ishiitii Jaarsi ishee argamtu dhugo. jaarsa ishiitii wajjin argee jira. Ishiin jaarsa kan Jaarsaa wajjin dhuftee jaarsi. Waan kana immoo hojibdee booda dubbiin hojii taate. Ani akkamitti akka jiba obboleessa kiyya? Haa, Nagaa nagaa fayyaa jaarsa. akkamitti akka jibame? Haa jaarsa sana agarsiisa haa. Eenyu na agarsiisee na sitti agarsiisa amma hojii kutan hoggosa na biraa. Achi hotan. Eegaa na hidhanii na biraa kutanii ani hoggos namaa na arge Ayyee. namni sun dhufee akkasitti na Idaa hidhe. ifumaa ilmoo fudhatanii filma kan dura dalaganii. Fiilima ifii fudhate amma namtichi malaayini maallaqa siif kenna. Ilmoo tana naa baas naan jee maallaqa dila san naa kennee maallaqa kunoo meeshaa tanaan bitadhee meeshaa tana akkana mana kana fadhee qalbii takkaan taa'u jiru kana isaan naa kenne maallaqa. Akkuma ati garte sanitti. Laakiin innilleen akka waan ilmoo tana fuudhetti ishii deddeemuutti hin jiru ni beektaa? Ishillee akkuma biraa godhee deddeemu jira. Ilmoo tana isin jidduudhaa dhabama godheetiti achi boodarra kalaas biyyeen. Warri ilmoo namaa bitu ilmoo namaa lubbuu namaati akkam gurguratu namni. Ni gurguramti ilmoon namaa namni guddaan ni gurgurama mush ijoollee. Namni guddaan. Ee Ee jira. ni jira. Namni bitu Haa jira. nama sana argeetin jira gaa argee. Ati biyya tana ammaan tan dhufte hagamatti barte nama sana. Namaan na agarsiisa gaa nama jedhan deemee bare. Ee si barsiise. Nama jedhan deemee bare gaa. Ee si barsiise. Namaan na agarsiise nama san namticha gaafa irraa yaana nan barsiise. Namticha na wala gaafa dhufe taalima bira bu'eetitu Ayyee. hangizee laaluu hoggus. Ilmoo sana gisee gurguran akkam godhan? Ni guddisan Gurguranii moo? guddifatanii gaamuun kee biyya biraa fa'aa oofanii halee fa'aa gorsaa. Haleedha. Nuti uummata kana haala ilma namaa gurguran. Amma akkamitti gurguranii amma miyyootas kun ofinnee hootu meeraa? Lakkee gurguruu haas. Uummanni sun uummata kami? Uummanni uummata nagaati boo ilmoo namaa akka itti simu. Ayyee. Mush kalee haasaa baase. Biyya hafeen kalee siin jaa. Ilmoo koo godhan fuudhanii guddifatanii biyya alaa fa'aa oofanii guddifatanii kalaas akkasitti nama ilmoo hin qabne isatti geessan. Namni ilmoo hin qabne malayaanaa miti. Nama akkasii san faalaaf kan geessanii. Gurguratanii isaanii. Ee, nama isaan sama akkuma nurraa bitan kanatti geessanii nama biratti gurguran. Gurguratan. Ee, naggada jechuudha. Naggada jechuudha. Ee. Duuba ammaan tana maallaqa akkam takka bitarra? Amma gaadeen gadda wanni biteen itti gurgure si himeen hin jiraa miti. Itti gurguree. Eeyo. Wani mucaa. Danee gurgurtee hoo? Eegaa namtichi bar namtichi narraa fuudhetuma maallaqa naa kennee namtichi ni gurgurate. Abbaadhaa wajjin moo? Abbaa gurgurate bara immoo. Gurguratee jira innillee gurgurate. Maallaqa si kanneen duuba? Annaa kanne ga'ee maallaqa sin garsiifne. Uff yaa rabbi. Maallaqa sin garsiifne maallaqa maal inni meeshaa sana Nama bitee. amma na kijjaam jechuudha. Nama kijjaam Eetii ijoollee lachuu ijoollee lachuu haga guyyaa garaa godhatan guututti naa hime namtichi. Ayyee. Ati fi si dhamaafte siidhaan si dhamaafte bineensa adda addaa sitti fidde nama keessaa si galchitee manatti dhibdee addaa sitti fidde eessaan eessaan mee gabbaatee ilmoon tun tiyya kalaas ishiin garaa guuttattee nu bulchitee ilmoo teetu sii dhallisee jechuu bicha. Ati haga amma dura ilmaan kiyya jettee itti laffaa jirtaa miti. Si'an xiyyaa sammuun sirrii hin jirtu ammaa sammuun hin dalagu akka haan jiraan beeku. Egaa namarraa si baaftee si dhamaaftee wanni magaalas quban qabdu akkaataa namni keessa jiru quban qabdu halas manas galchitee ifi deemtee haala fedhe deemtee garaa godhattee sitti dhufaatti. Ati immoo jaartiitii jetteeti wajji jiraachaa jirti. Obboleessa kee. Amma kanaafuu ati amma itti qabbana akka itti qabbana sii buusu sii himu amma daruurii miyyoo kanas fuunee gurguru. Tamaam miyyoo naa dhufte miyyoos fuunee gurgurraa gisee miyyoos fuunee gurgurre miyyoos fuunee gurgurree achi boodarra khalaas. Qalbi takkaan teenyee du'aa sirraa godhee sheekha fidee du'aa sitti godhee yoo jinnii taates jinnii si keessaa baasee. Miyyoo gurguree bakka kana asi dhufanii bitan immoo itti geessee gurguru. Sun uummata asi dhufanii bitan immoo itti maasaanaatti itti geessite. Mana isaaniitti itti geessa maaliif asitti dhufanii bitatan? Mana isaaniitti itti geessa. Mana waan dhufan? Een dhufan. Laa asumatti fidiitii. Een dhufan gaa uummanni si himuu. Ijuma kaameraa duratti silkillee kan jedhamu kaameraallee kan jedhamu dhufanii bitatanii haa deemanii. Laa kaameeraa seenuu hin danda'an isaan. Asumatti. Kaameeraa seenuu hin fedhan uummanni. Uummanni kaameeraa seenuu hin fedhu. Ilmoo yoo mana geessite manatti sirraa bitatan yoo mana hin geessine karaa sirraa bitatan. Yoo mana hin geessine sirraa bitatan. Maal egaa maal egaa. Adamaa ilmoon kun ilmoo teetii miti. Abbicha mana ishiin ilmootii jettee akkanas siin hiraarsurra isa san bira geessine isa san bira geessine. Baraawi haa dhufanii asimatti ijuma kaameeraa duratti haa beekanii asumatti gurguru. Ilmoo tana siif ilmaan dhage ilmoo tana ammaan ta'u wanti jirurra finnee asitti gurgururra achi geessinee gurgurree maallaqa irraa fuunee du'aa si godhee haakamas Laan ta'u yookaan jin haa si wal'aanuu kan feetu si wal'aana akkam jette. Wallaan isin barbaadu kanallee gurguru haas hojii kanati. Honkoo nyaa bar. Mucaa kan nyaa tokko. Arra na bira. Kanallee haa wajjin gurgura kanallee. Laa kun abbaa gabaa kana isa gurguru. Ijoollee gurguru ijoollee hundinuu haa gurguru haa gurguramtu. Kana itti aannaa iyyee. Itti aannaa. Dura mataan goona. Haa dura isaan san. Bluetooth mode. Akkas gooneeti. Mucaa gattaa himee harkaa mucaan baadhaa. Adoo dhugaatis boo Laa laa gattaa mucaan sila gattaa himee. uleen barbaadin. Gattaa. Haa idoon. Mucaa Haa kanuma. kun bakka harkaan fiigaa yoo mul'an. Mucaan ganda walaa ijoollee mata ijoollee. Harkaan kana gurguru. Kanaan bitanii. Kan ijoollee akkatti ni ilaalla. Kamala guutuu nama kana kanaa jira. Diwaan maanta nama achi fiddi malee hin eeyyamu kalaas. Asitti hin dhufan. Laa asumatti Asitti hin dhufan. Eetti hin dhufan. Dandama guutuu asitti fidin jira. Asitti hin dhufan gaa'elli irraa irraa yabbatu. Hin dhufanii as. Ijuma kanaa duratti. Hin dhufanii deebar biyya deebatiin keessatti. Kalaan biyyoon tijaa. Gadhiis gaa biyyoo baasatti godhaa miti biyyoo gadhiis. Hin gurgurin jira. Nan gurguraa gadhiis biyyoo. Hin gurgurtuu kam. Amma gadhiisi jeebar nan gurguraa gurguraa fidaa gadhiisi. Asitti fidi kalaas. Amma gadhiisi jeebar Asitti gadhiisi. fidi hin fedhu Haa kalaas. gadhiisi gurguraa fidaa. Ilmoo bituu isa ilaalawi. Asitti fidi. Hin dhufanii as lafaa Oromoon beektu. Kan kalaas. Ni kan taas kenni boomiyyoo. Ati numa kabraa kabraa gurguraa'u. Hin kan nu jira. Mee gadhiisi gaa ammaan miyyoo. Kan lakkisu. Kootu beektu. Laa. Aboo gadhiisi miyyoo gadhiisi. Miyyoo lagi lakkisu kalaas. Lakkisu kalaas. Wala laa kalaas amman. Asitti fidi. Asitti waan Asitti yoo fide maallaqa siin kennu gua. Maallaqa. Maallaqa maal maal? Warra bitu sun ilaaluu bara. Yoo maallaqa fide biyyoo gadhiisi. Warra ilma namaa bitu sun warra sun yaa kalee bitillee. Miyyoo yoo fide maallaqa gadhiisi. Maallaqa yoo fide miyyoo gadhiisi. Laa as diimi as. Kalaas as nan fidaa. Miyyoo immoo maallaqa hin fudhattu. Hin fudhuuti. Maallaqa illee hin fudhuuti. Ijama san binaa biti kalaas. Jarri hin dhufu miyyoo gadhiisi amma kan inni keessaa. Laa asitti diimi. Ammaa bilbilu jira bar namtichi. Laa haa bilbilu. Risaalaa laal dibeen risaalaa waan Mana inni beekanii. Mana beekan isa mana beekan. Isaan nama maamire. Nama Wabi namsa. Nama. Kala asitti dibi haa bina. As hin dhufanii fidin jabar miyyoo. Asitti din jiyoo deemi. Kalaas hin kannooni. Ani خلاص خلاص narraa deem خلاص. Kalaas deem fidi dura. Isaan sana asitti fidiiti makusan. Wanta akka leessa barbaaduun. Ati amma kaaltiin tun dhuftee miyyoo tan harkaa fuuti yemmaa nu fuudhee gurguruu. Hin gartuun jemmaan. Hidheetin bar ijallee hidheetin harkallee hidhee biraa dhufe. Ammaan tan isaan hin dhufanii fidi gaa خلاص mana Laafi geessa. dura isaan. Yalla nama keetiin geessee dhufaa. Ayyee. Miyyoo namiyyoo deemu feete. Laan deemu deemu feetu kalaas. Deemu Fidi feetu. nan geessa. Isaan maam fi dura. خلاص ammaan jara yaametin dhufaa. Ayyee. Jarri ni dhufaa. Giza dhufan ammoo atuu mataa keetu hojii si gurguru ta'a. Anallee gurguran beekta kalaas dura isaan. Mataa keetu mataa Isaan sun arguu kalaas. Eewa. Allaan inni waan takka hin barbaadu maallaqa barbaada malee. Isaan sun arguu barbaade. Kalaas Kalaas deemu. Kalaas ayyee. Fidi isaan sun fidi kottu.